nu duruuf kaate. Quraana fidi kakadhu. Naa himi duroo waan siin jaan. Naa himi. Maal jette siin jaan. Himi asli Ani wallah. an an gaafa Kaayiroo jiru sanii fireendii asli ture. Amma yoo barbaachisaa ta'e inni gaafa geemii kiyyaa leenca shanfaa naa kennuu baate viidiyoo isaa qullaa hunda qaba jaartii isaatii ergaa. Mee wallaahi ji. Mee wallaahi Dhugaa ji. rabbiitiin kolfiin na asitti lubbuun na qabde ana jaartiin asiin nafsa keessa jira isitti himaniyyuu as fidu as waamuu danda'a. Laa ila fidi nama jeesan fidi piraankiidha kun. That is piraanki. Nuti naaf isi jidduu kabajaa jira. Wanni akkanaa never. That is prank. This is prank. My brother Asli. Asli. Abboo guyyaa tokko milikata abuu azaaritti jaartii isaatiin wal lollee guyyaa irreechaa hunda natti himan waan ati jette. Hay. Ana akka ilmoo tiyyan guddifanne mana dhoggita. Beekaati wallaahi piraanki sagalee fidaa je'in bakkatti akkas jette ragaa hojii fidaa je'in akkasi gaafadhu malee immoo hoo hoo aslii koo ani nasraan ta'e bara ani mangistiidha akkasi na boone ani ani waan takka akkana akkana hin juulaan. Saree. Qabi geemii taphannaa. Fincaan yookiin mishish gootefi. Durri hin goone. Dhangaa nyaatti. Dhangaa nan wallaahi billaahi. Asli koo natti boonuu Adabbii qabda. tokkoffaa nasa. Adabbii tokkoffaa. Hin gangalatta deemtee. Innis bichanyaan muuziqaa jedhu banattee gangalatta. Hin gangalatta. Okay. Okay. Lammaffaa. Wallaahi doktora. Lammaffaa Yaa doktora. Lammaffaa achi garagaltee jechuudha. Artistoota argitee TV keessatti malee yoo isaan muuziqaa sirban malee daarektii beekta qucci hojjechiifnee daabboo hin laalle. Achi garagaltee qucci 150 hojjeta. Akka gabbaa'uu dadhabdee istiraappoon si qabeetiin lafa ka'uu dadhabdutti. Okay. Hayyee mee rakkoon hin jiru. Kana hunda.